beektaa wanni ni waasa'uu fi tokko waan dagate yaadatuu fi lamammoo yoo waa dhaga'een jiraanne irraa waa baratuu fi waa hubatuu fi ani waa lama jechuun barbaade waan sila jalqaba jedhan irratti Oromoon rakkoo ofii dhiisee kaameeraan isaa waa lamarra deema jaala kiyya Mustafa. Maalama maalirra deema hojjette tokko kan warra du'e qofa barbaadu jira. Kaameeraan isaadha. Warra kufe qofa warra barbaade kaasu qofa kaameeraan isaa beekta. Inni lammataa immoo warrumti mootummaa kana iyyuu deeggaru utuu akka gaariitti hubatin mootummaa arra yookaan qaamatii yookaan immoo waa'ee lolaatiin waraana dhiirse qofa ilaaleetii warra fiigu jira. Oromoon warri waa hubatan immoo warra kana lamaaniyyuu utuu hin taane yeddu galeessatti waa gadi hubatanii waa fuudhanii deemantuyyi biyya sana keessatti akka kootiif akkan hubadhutti jaboo namaa jedhama. Warra gama kana lachiimaniidhaaf iyyuu waa fuudhanii gamanatti hin oofne jechuu kan kooti. Maaliif hoggaan akkanasiin jedhu jaala kiyya waan jedhe Dr. Abiy paarlaamaa kana irratti kanuma amma darbe kana nuti rasaa tun taane jaalalaan moone biyya keenya michi ministeera agamee mataa warri as keessatti fakkeenyaaf dhiifamanaa godhe tokko moota mata duree kan ta'e tarbitii akkasitti illee kakkatiin dhaamsan siidhama biyya. Waa'ee foon maal rakkisina? Ana dhiisaa isa kanu. Dhamaan warasa tolaa dhiifamanaa godha. Ani abumaadii namoonni arginu barbaadaa hospitaala kallattiin agammayyu. Nakee walillee hin beennu. Ani akka fakkeenyaaf asirratti madaalli asoom durattu jechuu barbaadeetan mumkin mootummaa kana akkatti gargaaruun hundinuu akkatti yookaan deeggarru hundinuu wal beekuu dhiisuun keenya ni malaa hin deeggarra fakkaata hundaa innan kana siniin jedhee fi warra rabsu eenyullee nu hin eeyyamnu nuti abbaa fedhe maan taane ulamaayin keenya ija keenya warra ija gurra ta'ee nu fuudhee adeemu nama abbaa fedhe ta'e hin deeggaru nama isaanirra ulamoota rabsu jechuudha hin deeggarru nuti. In balaaleffanna malee yoomillee amantiitu dursa dhugaa rabbi isa kan yookaan kennu teessuma waa keessatti mootummaan kuni sirriidhaan jiru namatu du'aa jira jedhu mootummaan biyyarra bulchaa kun malee kaamiti kan magaalaa baadiyyaatti deemee itti lubbuu namaa malee kaamiti. Mootummaan tokko biyya ni qaba. Katiffatu immoo biyya sana waliin mootummaa wajjin ta'eeti. Naannoo silaa itti rakkoon jirtu sana warra naannoo sanaan mootummaa waliin ta'eeti tiffata jiran dhugaa dubbachuudhaaf. Baataafuu kan akka callaqaa matiitti facaasee ulaa namaatti dhaabee nama jiraatu nama tokko akka deebisee sagalee kan keedadhu jaalafi. Ulaatti namaaf hin dhaabu. Mootummaan kun mootummaa kamii oliyyuu akkuma sila jaalakiyya Mustafaan jedhee addunyaan guutuun kaameraa irra deeffatee adeemaa jira. Nuunti jiru. Wakare jechuun hin barbaachisu jaallan. Yoo fakkeenyaaf du'a ta'e warri as keessa jirtan warri bara Wayyaanee bara Hayile Sillaasee seenaa kan dhageessan ta'e yoo bara wayisa kan waa dhageessan ta'e warri immoo lafa bulee jiru argee dhufeetii mootummaa kana waan deeggaree qaba mootummaa kana. Warri kaleessa waa arganii dhufan akka jaallu Mustafaa har'a mootummaa kana hundi isaan cichanii qabanii waan keessa ba'anii dhufan beekan. Fakkeenyaaf yoo ni kaasee Godina Jimmaa aanaan dhaladhetti aanaa lama keessatti Wayyaanee 15,000 uummata keenya fixuu dhuftee ofiisitti wareegama ofitti kaffaltee biraa deemu.
Ana sigimuuf gaatira bakka jedhamutti jechuudha. Godina Jimmaa keessa tokko naa qabadhaa. Bara Haayile Sillaasee keessa bakkee Ganjii bakka jedhamutti maal jedhani warri keenya guyyaa tokkotti warri keenya wanni ni walee nama 6,000 kaffalee seenaan sun jaalla. Kooti aliini ta'e lubu tokko hunduu kanaa fi seenaa sana waliif finnetii wal madaasha. Warri fakkeenyaaf kalees har'a mootummaan kun nama ajjeesaa jira. Namni kun haqadaan ga'e jedhanii numa du'arrallee borillee. Eenyummoo namni ajjeesu gaafa sanas dhugaa dubbachuudhaaf Amaarinni Tigiree nuuf hin ajjeemu. Nama keenya dabarsee ol ka'e. Nama keenya deebisee dachee keenya keessa oofe. Har'as warri fakkeenyaaf Amaaraaf Tigiree oofaa jiru nama keenya. Har'a alhamdulillahi sooshaal miidiyaan bal'atee nu jalaa dhokataa miti ilmoo keenya jalaas nu jalaas abbaa keenya jalaa dhokataa miti. Argaati jirra warra waan kana fudhatee fiigaa jiru. Maaliif warra amma jiraachaa jiran Amaaraan naannoo keessan hin jiraachinaa jedhamaan jiru. Tigirootaan naannoo keessan hin jiraatinaa Oromoon dhufee naannoo keessan fudhatu jedhamaan hin jiru. Amaaraan naannoo keessan jedhamaan jiru. Naannoo keessan kabajaati wal kabajaa jiraadhaa. Nutis naannoo keenya kabajnee akka federaalaatti wajjin bullaa. Lakki nu tokkuma kaleessaa harka afarmas murrees hin bulchina malee akka federaalummaa kanatti wajjin nuti immoo sana hin fudhatu ilmaan Oromoo dhalli amma jiru hin fudhatu. Warri fakkeenyaaf Abaaboo Shanee jedhe bosona keessa taa'u abjuun afjeeffatee taa'u isaatu beeka. Yeroo ammaa kana keessatti anaaf naan galuun naaf hin galuun. Ani har'a mootummaa kana hedduun galateeffadha. Hedduun illee deeggara yaadaan garuu mootummaan kun na beekuu dhiisuun isaanii maal. Ani maal deeggarta yookaan naan jettan ta'ee waan kaleessa keessa baanee dhufne waan hin beekuuf waan nama tokko qo'adhee yookaan immoo seenaa gara gaggalchee ilaalee jiruuf. Wannan waa herrabaa dhiisaa isiniin jedheef abbaa galeef hagalu. Abbaa galuu dhiisimuu dhiisaa bira darbaa. Mootummaan kun maal jedhe Dr. Abiy? Kaarrabsuu jedhe, kabaaduu jedhe, baratu jedhe, maaliif dhaggeeffattuu jedhe deemaa jedhe. Ijoollee fakkeenyaaf badhaadhina kana fudhatanii waan mootummaan kun hojjetu irratti gamman. Gahaadha mootummaa kana dhugaa dubbachuudhaaf. Ana biratti. Deebiin dhufa akkuma Dr. Abiy paarlaamaa irra jedhe deebiin dhufa dheeraa kun qabu. Nama meeqa nu maddiidha kan mootummaa kana Dr. Abiy mootummaa kanaa baaru. Nama meeqa sama dachaa jira. Mootummaan gara bosonaatti dachaa hin jiru bara. Warra bosonaa gara manaatti dachaa jira. Kanaafuu nuti ijoolleen Oromoo yeroo kamillee wallaalaa ulamaa keenya arrabsu. Wallaalaa mootummaa kana arrabsu. Jala ce'uun nurra hin jiraatu. Maaliif kana jette yookaan naan jettan ta'ee wallaalaadha kun hin beeku. Yoo amantii isaa amantii biraa ta'e maaf amantii namaa arrabsa. Yoo amantii isaa amantii islaamaa ta'e inni nu ofii isaatu kafaree qaba. Kufuriitti gale namni ulamaa ofii arrabse. Kufuriitti gale. Kanaaf achi deebi'uun nu barbaachisu. Ani gama kan kooti wannan jechuu barbaade warra fardeen TPLF fi fardeen faannoo ta'anii deeman guddaadha hamma xiqqaatti. Wanni garaana nyaataa, warri garaana nyaataa, wanni sammuu kiyyana nyaata warra kana dhugaa dubbachuudha. Jara kana sammuu kan koo nyaata. Maaliif yoo jettanii Masir faayidaa mataa isaatiif. Mootummaa Masir akkuma Jaal Mustafaa nama dubbate yoo dubbanne duuba deebinee waan sana kaafne Masir wanni si waan kana kaaftu faayidaa mataa isaatiif malee gosa Oromoo gosa Itoophiyaa kana wal qixxeessitee biyya kana keessatti wal qixxummaana jiraatu jechuufi miti. Gaafa abbaan nuti hidhanne nuti guddanne Itoophiyaan maa guddatti uummata keenya fa'aa wal keessa ture. Namtichi kun Dr. Abiy garagalee ilaaluu dhiise namtichi kun dhiirummaa isaatiif laga kana hidhee agarsiise. Waa'ee baaraa gaafate amma. Waa'ee baaraa gaafannaan isin hundumaa beektanii Qanaata Suheel bakka jedhamu ulaa isin irraa fudhattu warri waan kana ilaaltan ni beektanii. Faayidaa mataa isaatti ta'a. Faayidaa mataa isaa immoo Itoophiyaan kutuuf miti. Itoophiyaan ammallee akkuma kan eenyullee baara diimaa nuti baara diimaa irraa faayidaa argannaan. Mucattiin tokko ammas gubbaatti jettee fira maala bulee taatee buluuti irra jiraata. Waan addunyaan qabdu qabaachuu qaba. Biyyi tokko karaa addunyaan itti deemuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaafuu nuti warra ganda keessa deemee qamadii ammallee nuti hin bilisoomne qamadiin maa facaa lagni Abbaay maayii hidhamaa baari diimaa maa gaafatamaa jedhu warra gaafa Haayile Sillaasee guddisaa duudee ammallee hin dhageenye
nuti waan kana waan addeebinee sattuu himnuuf hin qabnu. Gurri isaa gaafa Haayile Sillaasee duude jedheetiin fudhadha. Warri immoo dhugumatti ijoolleen qabsaa'onni waa'ee nama abbaa kun warra mootummaa kanaa wajjin jirtu yoo isan gammachiin maal hiyyummaa keessaa yoo itti ba'uu dadhabne ilmoo keenyatu bar waan kanatti itti milkaa'aa bara. Baaramma kaleessa shira wayyaaneen kaleessa nurraa hiite nuti warri kaleessatti qootii pelle qaqqabnee beeknu gaafa baarri hidhamu nuti Oromoodhaaf hidhamee kan jedhu gaafa masarratti tilmaamannee ta'a turre bara. Wanni baarri hidhameef Oromoo irraa hidhamee saba Oromoo kana saba bal'aadhaa ummaticha kanatu ummata Afrikaadhaaf waa dubbatu ummata Afrikaadhaaf waa dhiyeessu. Kanaafuu dura bu'anii tuu jarri kun gara aangootti dhufin tuu jarri gara biyyootti dhufin hidhuu qabna jedhee warri sun warra baara gaafa na baara eenyu kenneefi eenyu Eertiraadhaa kenne eenyu mallatteesse maaliif warri mallatteesse as bahee dubbachuu dide shira kanaan fuudhame jechuudha. Kanaafuu nuti malli keenya gara baaraati. Alhamdulillah baarri abbaan nu hidhamee jira. Wayyaaneenis sichi deebitee dhuftii guruun dudda sichitee jira. Ana biratti sichi gofa dudda dhaame waan as deebituuf isin qabdu. Faannoon immoo dhala keenyaatti dhabama malee dhala keenyaatti dhabama malee karaa Finfinnee miti. Daangaa Oromiyaa dhufteen kun akka ni beekuun akka nu hubadhuuf akka itti deeggarutti. Dhala keenya ilmoon itti dhalanitti kennaanis maaliif kana nu barbaachisa jechuudha. Hundi keessanu tokko tokkoon keessan na laallataa waa hin dechee biyya kiyyaa naannoo kiyya na laallataan mirga ofii eeggachuun abbaatu eeggata. Harka jira qabnee harka nurraa murame akka kaleessaa sana jechuun nuti qaanyii guddoodha buleeyyan saba guddaa kana taanee nuti. Warra fardeen ta'u bira dabarfadhaa achatti agalu yoo mana ijaarratee achi galeef achitti agalu. Inni nu gaafa bakka dhabe amma dhufanni nuti immoo warri waa'ee biyya keenya irratti dubban warri waa'ee biyya keenya gargaar warri yaadaanis bira dhaabban warri humna qabnuunis bira dhaabban warri barnootaa achirratti waa kenninus warri bakka miidiyaa kan hundarratti sagalee taanullee waa'ee biyya keenyaatti taane gaabbii tokko ittiin qabnu ittiin boonna biyya jechuun haadha ofiiti biyya jechuun abbaa ofiiti. Oromoon kaleessuma hayyuudha kaleessuma qaroomaadha hayyuu gurguddaa irraa dhalanne ummata qaroomaa irraa dhalanne nuti fakkeenyaaf warra shanan gibee oonis ni kaase waggaa 450 dura gaafa mootummaa ta'anii ijaaramanuu eenyu karaan hin jiru gaafa sana ifaan hin jiru maaliif walitti dhufan qarooma gaafa sanaatiin walitti dhufe jibbanni gaafa dhufee mootummaa jedhee ijaaran fakkeenya yoonis ni kaase har'a Oromiyaan jechuun kana yoo tilmaama fudhatee irraa kaafatee hin adeemin ana biratti waan inni fakkaatuun illee hin beeku. Qabsoos yoo ta'e kaleessa ilmaan keenya abbootiin keenya wareegama guddaatti kaffalanii isin nuun ga'anii nutis immoo wareegama guddaatti kaffallee ilmoo keenyaan ga'u nurra jiraataan isiniin jedha Jaan Mustafaa yoo yeroo argadhe boodan itti deebi'aa galatu. Galatuma fayyaa ta'a maashaallah yaada bareedaa yaada agartee bilchaata ulfaadhaa galatuma jazakallah sheeraan hin badinaa mul'adhaa inshaallah garuu sa'aatii isatti fayyadamne hadha. Yaada kutuun barbaanne dabaleellee isinii kenne namni itti aantan taayimii keessan daqiiqaa keessan iskiriina gubbaa laala namoota hedduu alaa gaafatee deema namni ni arawaanii jibbaa nama hiree qoodee galchu ta'anii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa barakatuh abbaa. Heedi itti fayyada daqiiqaa sii qaba daqiiqaa shanan tan. Bareeda yaani siraaji jedhellee Mustafa irraa kennamee mutee nu godha. Akkasii yaadni yaadichi bareedaadha. Kan galuuf hin gala, kan galleef immoo akkasumatti bira dhufna. Maaliif wanni mootummaan kun hojjetaa jiru waan gugurdaa hojjetaa jira. Waan gugurdaa yoo jedhu tokkoffaa agartee eelteera matana eelteera ittifachaa turte waggaa tokko ho'iiti gara dippiloomaasiitti deebi'ee agartee dippiloomaasii likkii isii galchuun kun waan tokko akka mataa kiyyaatitti bara kana waan guddaa hawwii guddaa irraa qabna. Fakkeenyaaf amma Sumaalee yoo fudhattanii namni irraa faayidaa jiru hawaasni isaanii sirriitti faayidaa jira. Akka biyya keessa deemnee agarra illee haga biyya arabanii agarra toosee balbuudhu baara dhabuudha. Wanni jireenyi surreen uffanni shaamiziin carqiin isitti qaala'ee akka malee ibiddeetti ta'e sababa baararraa fagaatteef sababa agartanii kiraa agartee Jibuutii waggaan doolaara biliyoona 2
agartanii walakkaa ol kafaltuuf tokko jira sanachitti qabadha. Lammata suni achi har'a agartanii Ijipti illee agartee hongoftee jirti. Dippiloomaasiin kun waa hedduu bareeda. Gaafa ammoo lolaan inni agartee itti deema jedhe xiqqoo isii baay'ee manni keenya kan duraa caalaa hubamaa. Faannoon tunillee tuffii keenya agartanii sa'a 24 agartee osoo gaafa agartanii 4 kiiloo seenaa akkasii osoo beeti agarteetiin abbaa keenya osoo jettu sa'a 24 agartanii osoo dheechuus har'a mataan isii cabee ufiifuu agartee uummata ofii naannoo ofii keessatti wal balleessaa jirti. Kennallee agartanii tiniini itti fakkaatee haa fakkaatullee siyaasa walii galuu dhabaatiif ilmaan abbaa tokkoo agartee kaafaa abaa'u agartee tiniishaadhee jedhee dhuftee walirraa gara wanni walirraa kaasuuf yaada walii galuu dhabu. Lammata amma agartanii tiniini ani amma kan jedhu wallahi agartanii Ijiptarra hongoftee jirti. Eeltiraan immoo agartanii micciiramte suni abbaa irree ta'uu agartanii mootummaan addunyaa waan quba itti qabe agartanii har'a karaan kunuu agartanii hanga tokko agartanii gara dippiloomaasii kanatti deebi'uu kunuu waan guddaadha jedhee yaada. Lammata mootummaan kun waan xiyyeeffachuu qabu irratti qabaachuu qaba. Akka Mustafaa yeroo baay'ee akka irraa haasoitu. Uummanni keenya kun wanni godaansa seenan alaa yaa'uuf tokkoffaa hojii dhabee baay'ate. Hojii dhabeen humnaa ol ta'e. Namni yoo waan nyaatu dhabe, waan dhugoo dhabe, waan irra jiraatu yoo dhabe, waan agartaniitiin waldaan ijaaramee agartee irratti gurmaa'u yoo dhabe, kun biyya balleessa. Kun hannaaf agartanii shanima keessa galaayi. Tokko jira. Kun hannaaf immoo agartanii mootummaa kana jina agartee afaan guyyaa mootummaa dubbataa galgala agartanii kaabinee hattuu waliin ganda keessa deemee uummata zarafa. Magaalaa irratti dhugaa isinitti hima. Amma magaalaa naannoo Arsii keessatti bakka lolli itti baay'atutti maaltu jira? Wallahi yazim milisha magartanii waan karoorri gubbaa gajjera dhiisanitti oma dantaa fedhii ofii hojjetan. Waan dhuganiif jecha, farshoof jecha, biiraaf jecha uummata keenya hiraarsan. Kunillee sirriitti xiyyeeffannaa gubbaa galuu qaba. Hawaasni keenya dararamaa jira. Wallahi lazim akkana. Waan agartanii gubbaa federaalee mootummaa federaalaan hojjenne jala kanatti hojjetan. Tokko jira. Lammata hojii dhabee irratti xiyyeeffachuu qaba. Tokkoffaa hojii dhabee jenne lammaffaa uummata barattootaaf yuunivarsiitii warra baratan hanga irraa warra waamiitu jira. Wallahi dhugaa yoo isinitti himu. Nama 48 maali warri agartanii baraana ce'ee jechuudha. San keessaa namoota muraasa yoo agartanii astiin namni agartanii as jala jirtan ifa godhuu dandeessan. Ani waan hubadhu ijoollee agarraan deeminiitu jira. Waamichi dhiyaatee waan takka agarraa hojiitti hin jijjiiramintu jira jechuudha. Kanarratti illee xiyyeeffatamuu qaba. Yoo barataan hojiin argan, yoo waldaan hin gurmoof maal ta'a namni deemee beektan biyya diiguutti deebi'a. Kawwee lafaa kaasa waan hin jirre fida biyya namaatu balleessa. Biyya namaa amma fakkeenyaaf Suudi Arabiyaa keessatti maaltu ta'aa jira? Mukaddaraata waan mootummaan kun hin jaalanne dalagaa jira. Gaara keessa taa'ee nama kenna ofii agartanii gandaaf gandaan wal qaree wal buusee wal agartanii wal falaqaa jira. Kana maaltu godha? Kan inni gagaluu agartanii gaara keessa mootummaan kun hin beeku, mootummaan sun hin beeku. Eegas achi hoo qabii qalii buusii fannisi jedhan. Tokko jira. Waan akkanaa kanatu baay'ata. Waan akkanaa kanarratti hoo xiyyeeffachuu qaba mootummaan. Mootummaan naannoo Oromiyaa batala xiyyeeffachuu qaba. Abiyyi bichaa miti. Amma waan tokko amma kaabinee magaalaa Adaamaatii fi Asallaa kunniin asii agartanii akka naannoo Andaladdeetti. Waan ofii haasoitu malee waan uummanni haasa'u, waan hawaasni haasa'u maaliif yaada biraas jijjiiran shanee jedhanii uummatuma nagaa kana uummatuma isaan deeggaru bara uummatuma gibira irraa guuratan. Maaliif ittiin cabsuu fi mataa isii ittiin hadochuu fi ati qaama biraati bara uummatuma nagaa uummatuma bareedaa kana uummatuma bareedaa qaban isaa walii oolu kana maaliif ofirraa achi jijjiiruu fi waan biraa keessa soqa. Waan haajaa ofii san keessa soqaaf agartanii faallaa yaada isaa waan inni agartee gaafatee dhiisetu waan biraa itti haasa'a. Eegas yoo edaa akkana naan jedhanii jedhee sunillee achi deemee agartanii yaada biraa jijjiira yookaan agartanii mootummaa kana agarte akkana nu goote ijoollee jedha. Kanaaf akka mootummaan balaaleffanne hawaasni keenya keessattuu mootummaan naannoo Oromiyaa batalay naannoo magaalaa irratti waa'ee lafaa irratti amma uummata agartanii buqqisanii hojii dhabee jedhanii seera dharaa jaarti caraqaa jedhanii uummata kana daaraa godhan dhugaa isinitti hima. Bakkeen amma uummanni miidhameen bakka kana hawaasni guddaan jechuudha. Maal ta'a kaachii mana dhabe deemee eegasii uummata kanatti deemee kawwee hin jira hin beektan waan akkana isin jedhee hin himu. Hannatti deebi'aa nama facaasaa nama ajjeesaa milishaa ajjeesaa achi deebi'ee waamuu agartee obboleessuma kana ajjeesaa achi deebi'ee hin hidhataa gaafa kaani yoo ji'a takka lama ture eegasii deebi'ee harka kennata wanni namni kennan dalagiin hin jiru waggaa 3 waggaa 4 kana jechuudha. Kanaafi waan kanarratti xiyyeeffachuu qaba yoo daqiiqaan kee jiraate inaasaa wanni anaasa wanni ana agartee irraa dubbadhu keessattuu waa'ee hojii dhabee kan xiyyeeffannoo waa'ee dargaggootaa kan nama batala nama agartaniitiin nama baratiin agartanii waraana ofuyyuun qabu mootummaan kun dhugaa isitti barataan maal godha lafa ta'a ka baratti taaseenu ka agartanii qabxiin isaa ka gaarii dhufte waraanatti haa deemu
Maaliif biyya jara injiniringiidha. Waan fedhe kalaquu danda'a. Waan fedhe ajajuu danda'a. Waan fedhe hojjechuu danda'a. Zimbiloo agartanii dhiitee kufaa kana kuuree agartanii giddi magaalarraa qabee Shaashamannirraa qabee agartanii makiinaa ol korsiisee oofe. Kun hundaa'uun isaan ajajamu. Maaliif fedhii dantaa isaatiin ala oofee fidee achi geesse jechuudha. Keessattuu amma fakkeenyaaf gandootaan amma itti dhaladhe keessatti maqaan dha'u dhugaa isinitti hima. Dargaggeessuma nagaa kana ka waan beene gara itti qawwee qabatan beene bitaa qabatanii mirga qabatanii kana fuudhee makiina irratti darbite. Warri milishaa jechuudha. Silaalaan inni ka waggaa afur agartanii milishaa jedhanii san ka uffata seeraa dambii qabu san dabarsee silaa agartanii ka qaban san addisii fidanii seera barsiisuudha silaa. Waan akkanaa kanatu poolitikaa akkanaa kanatu deemaa jira. Kanaafi anasumarratti yaada kee gabaabsaa waa'ee bakka agartanii galaana diimaa kanarratti dhibbaan dhibbatti ni deeggarra.